Ayyee tole anillee nasumaan carraa kanatti fayyadamee dhaamsa kiyya gabaabsee dabarfadhaan gaafis hin qabu. Gaaffiin kun gaaffii miseensa Imo keessaa nam tokko nu gaafatedha. Gaaffii kana namni dhimmi ilaallatu deebisuuf ni yaaltan jedha. Haalli hubannootii fi haalli adeemsaa akkaataan haasaa yeroo tokko tokko waan walgituu yookiin walgituu dhabuu danda'a waan taateef akkasitti bakka isin hin galle nu galle jedhanii jechuu barbaade. Inni biraa akka nam tokkotti yaadi ani qabu keessumaafuu qabsoon uummata Oromoo sirbaaf maanii morman dho'ifatanii dhuga akkuma jaalli keenya jedhe qabsoo fi kan hin gabbaane qabsoo qabsaa'uuf ammoo bakka hin filattu. Murtii fi ejjennoo ilaalcha ati qabsoo tanaaf qabdudha. Hidhachuu iyyuu haa baatu malee hawaasni kunarraa biyya baqaa haa jiraatu malee sammuudhaan hidhatee keessumaafuu adda durummaadhaan ijoolleen jaarmii ABO WBO keessatti hirmaataa turan kaniin osoo jaarmii ummaan ABO WBO biyya baqaa yookiin biyya alaa kun hundaa'in jaarmiyaalee garaagaraa hundeessanii karaa waasaappisaa ta'u karaa zuumii karaadhuma danda'anii miidiyaa kamiinuu mooraa qabsoo tanatiin isaa turanii jechuudha. Ijoollee sanneen keessa har'a warroonni Imo kanarratti argaman hedduun isaanii warroota karaa adda addaatiin malleen isaa nyaadhamaa turedha. Haa taatu waggoota muraasa as yookaan waggaa 5-6 dabranii as ijoolleen walitti dhufanii karaa Imo kanaanuu carraa argatanii qabsoo tana geggeessaa turan. Har'a ammoo mandaraan qabsoo geggeessu hin jiru. Qabsoo mandaraallee hin beeknu, hooggansa mandaraallee hin beeknu jechuudha. Hooggansi yoo mandaratti of galche miseensa hoogganuu fi sammuu isaatu hoogganuu hin danda'u. Kanaaf jaalan dhugaa jirtu waliin himnee bakka dhiite buluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Har'a qabsoo ta'e maaliitu gadiin deemaa jira? Yoonuma agartee kaanitti gorree kaanirra gorree kaan ammoo ofirraa dhiibne qabsoo geggeessaa jirra moo walirratti qabsoo geggeessaa jirra? Qabsoon nuti geggeessinu moo qabsoo hawaasaati moo qabsoo nam tokkeeti moo qabsoo mandara tokkooti? Yoo qabsoo mandara tokkoo taate lakki nuti qabsoo mandaraa hin beeknu. Yoo tan amantii takkaa taate lakki qabsoon nu ijaaramne qabsoo amantiitii miti. Amantiin abbaa oromummaan ta'uudhaani qabsoon nu geggeessinu illee qabsoo hadhooytu akkasiiti jechuudha. Maqaa wal balleessuu fi maqaa wal xureessuu amma keessumaafuu waa'ee diinagdee. Maal diinagdee nama nu kennee jira moo nama nurraa fuudhu jira dirqamaan? Fedhinnaa mataa keenyaatiin waan dandeenyuuf waraana kanaa goona jenneetiin goone malee namni dirqamii diinagdees kan jedhee funyaan qabee nurraa fuudhu hin jiru jechuudha. Kan akkasitti yoo hubatan gaariidha. Waa'ee maqaa balleessi yoo danda'an akka alaabaatitti fannisuu danda'a abbaan barbaade. Tariitii as keessa jira sagalee waraabbata akka alaabaatitti duraayyuu balleessanii jiran wanni badu hin jiru jechuudha. Baay'ee maqaa baduu manna mataa baduu wayi. Ati hojii badaa hin hojjetin hojii saba kana xureessu hojii saba kan diiguu hin hojjetin malee hojii sabaa hamma hojjettutti wanni irraa qaanfattuu fi wanni irraa saalfatullee hin jiru siin jiraatullee jechuudha. Nuti kaleessa gartee ifitti amanamummaa mataa keenyaatiin mooraa qabsoo tana seenu. Garuu namatti hirkattummaadhaan mooraa qabsoo keessa yoo dhaabbatte qabsoon ati uguriin geettu takkayyuu hin jiru jechuudha. Maaliif gartee manni nu yoo dhaabni tole umrii dheerataa gaafa dhaabni isaa akkuma argan dhaaban ammoo ni gabaabbataa jechuudha. Kanaaf dhaamsi nuti qabnu walumaa galatti namoonni as jirtanis ta'ee qaamni agartee duula garaagaraa deemullee wanni ta'u yoo jiraate jarana. Yeroo itti Oromoon tokkoomee wal ta'ee waliin ta'ee diina ofirraa kuffisuudha. Yeroo Oromoon itti agartee wal hadheessee maqaa wal balleessuu miti. Ammoo warra maqaa namaa balleessuuf deemu saniif innuu sammuu fi surriin isaatu eessa akka jirtu hin beeku jechuu barbaadeeti. Kanaaf qaamni ammoo dirree jiru keessumaaf adda dura wanni nu gootan jaallan waan kana hanga dirreetitti quba qaban eeyyee quba qaban garuu rakkoo dhalaa deemti. Rakkoo tana gaafuma isiin dhalattu jalqabuma rakkoo tana furmaata we have to think about solution. Waa'ee furmaataa haa yaadnu jennee jalqaba ibsachaa turre jechuudha nuti gatteenee ifaa fi bilisatti. Yaamanneellee yaamichi kenna moo gatii dhabe. Wal tuffachuutu tana qaba nam tuffachuutu tana fide jechuudha. Har'ayyuu deemanii rakkoon tun rakkoma dhalaa babal'achaa deemtii jechuudha. Kanaaf qaamni dirreerraa jirullee hoggansi dirree jirus dhuguma hoggansa sirrii yoo ta'e waan kana gadhaabatee eenyurrallee goree eenyutti goree osoo hin taane dhugaa jirtu muree murteessee fudhu jechuu danda'u qaba jechuudha. Garuu ammoo ololaan jetteen haasawa garaagaraatiin sagalee namaa nam jaldeemanii waraabanii ugurgeessuun wanni furmaanni dhufu hin jiru jechuudha. Kanaafuu akkasitti beekanii qaamni kamuu qabsoo geggeessuu irratti haa gaggeessu
jaalawwan tariitti dhagahuu danda'ani dhagahuu dhabuu danda'ani waan kana sirriitti isinillee gama saniinillee akka irratti hojjettanii jechuu barbaada waan carraa kana nuu kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa galanni keessan bilisummaa haa ta'u hooggantoota akkasuma miseensotaa fi deeggartoota ABO WBO hundi keessanuu isin jaalanna isin kabajnaa nuti Oromoo walitti hin taanu Oromoon Oromootti beeyna kan nu ormu eessu inni orma bakka biraatii dhufe waan san hin beeynu galatoomaan isin jaallan horaa bulaa deeban injifannoon uummata Oromoof.